Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisa Oromoo? Alhamdulillah, naga kooti, nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattootan kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti wanni isin barsiisu akka WhatsAppii keessan isin malee namni biroodhaa gonkumaayyuu banuu hin dandeenyetti haala WhatsAppii keessan basmaa quba keessaniitiin qollofachuu dandeessan isin barsiisa. Yaa'anii basmaa quba keessanii san malee WhatsAppii keessan namni biroodhaa isin duuba banuu hin danda'u jechuudha. Isin egalee quba isin ittiin basmaa gootan san malee jechuudha. Quba keessan malee qubni nama biroolleen haala banuu hin dandeenyetti jechuudha. Isin egalee. Egaa daawwattootan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinadha. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notificationii sana click itti godhaadha. Achi booda all ka jettu irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise, viidiyoo keenya like, share gootanii namoota baay'ee biraan ga'uun dagatinaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan na faana turaan hordofaa isiniin jedha. Audio Jungle. Hayyee daawwattootan kiyyaa, WhatsAppii keessan basmaa quba keessaniitiin qollofachuudhaaf jechuudha, yookiin ishaaraa quba keessaniitiin qollofachuudhaaf dursa jechuudha settingii bilbila keessanii galtanii, achi booda asirra gadi ni buutanii, asirratti lock screen ka jedhu kanarratti click ni gootu. Achi booda ammallee screen lock type ka jedhu kanarratti click ni gootu. Achi booda qulfii bilbila keessanii ni bantu. Achi booda haala kanaan isiniif bana. As jalatti finger prints ka jedhu kana onii gootan jechuudha. Isinii galee ammallee continue gootu, ammallee basmaa itti gootan jechuudha. Isinii galee haala kanaan basmaa quba keessaniitiin quba barbaadan jechuudha. Qubatee abba gudduu keessanii ta'us quba isinitti toleen bassamuu dandeessan jechuudha. Haala kanaan ammallee deebitanii hanga inni 100 guututti jechuudha. Ammallee haala kanaan. Egaa daawwattootan kiyya, haala kanaan yeroo 100 guute jechuudha. As jalatti done kan jettu ni jirti, irratti click ni gootanii. Achi booda haala kanaan yeroo wanni tun on isinii taate as jalaa ni baatu. Achi booda WhatsAppii keessan galtanii, achi booda tuqaa tuqaa isaan click ni gootu. Achi booda settings kan jedhu click ni gootu. Achi booda account kan jedhu click ni gootu. Achi booda privacy kan jedhu click ni gootu. Achi booda as jala ni buutu. As jalatti jechuudha finger print lock kan jedhu jirti, irratti click ni gootanii. Achi booda sana onii gootu. Achi booda ni bassamtu jechuudha, ammallee deebitanii quba keessanii, quba basmaa keessaniiti jechuudha. Quba silatti ittiin bassamtu saniin bassamtu jechuudha. Achi booda haala kanaan isiniif banama jechuudha, isinii gala. Booda daqiiqaa tokkoon booda ni qolofata jechuudha WhatsAppiin keessanii. Basmaa quba keessanii san malee namni biroodha yoo bassamellee banuu hin danda'u jechuudha. Ishaaraa quba keessanii san malee namni biroodha gonkumaayyuu WhatsAppii keessan irra galuu hin danda'u. Banachuullee hin danda'u jechuudha, isinii galee. Abadan abadan basmaa quba isin ittiin bassamtan san yookiin quba isin ittiin ishaaraa gootan san malee namni biroodha isin duuba WhatsAppii keessan banuu hin danda'u. Isinillee WhatsAppii keessan basmaa quba keessanii san isa ittiin ishaaraa gootan saniin malee bantanii irra galuu hin dandeessan jechuudha, isinii galee. Haala kanaan WhatsAppii keessan basmaa quba keessaniitiin akka namni biroodha banuu hin dandeenye yookiin iccitii garagaraadha akka namni isin jalaa hin laalle qollofachuu dandeessan jechuudha, isinii galee. Egaa daawwattootan kiyyaa, isinii gala jeetan abdii qabaa. Barnoonni keenya kanarraadha asirratti raawwataa. Barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadha. Viidiyoo keenyallee namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share gootanii namoota baay'ee biraan ga'uu dagatinaadha. Barumsa birootti naga walitti deebinutti waan na hordoftaniif galatooma.